Maal qofa akkanatti? Wallaahi. San tokkocha fuudhi haa. Kun kuffisuu malee waan takka dhabneera. Sunoo. Sii baannanne illee dadhabne kaa. Akii akkana obboleetti jala deemee namni hin gurguru kaa. Dhalte ma. Abdataan si jalaa deemu gaafa. Kana irraa baasuu hin dandeettu sheek ofiin hin taabin si diqqaa san fudhu. Eh? Ayi. Waan nama abbaas. Meeqa maallaqni isaa? Fagoo walla bittaan fagoo. Meeqa? Doolara 1200 ta'a. Wallah 100,000. كيف هذا يا شيخ؟ ما شاء الله تفجر القنبلة. بومبي دوستي. ولا بومبي روت. Ati moo? Kakalaatu irra jabaadha. Laa laa wallahi qaqallaani. Nu bar kaamilaa jaalannee siin kennine sima sossodaa faa keessa dhiisaa irraalee. Nu dhiiftee deemte takkatti beenna kaamilaa. Aboo rabbi ol addaan isin haa baasu bismillah irrahmaan irrahiim. Akkuma agartan hordoftoota fi kabajamtoota keenya bakka jirru bakka kunooti. Waan isin irraa banne illee qophii aruusaa akkanatti qopheessinee waan haaraan waan isin gammachiisu. Maaliif baddanii jettanii warreen koomentii jalatti nu barreessitan aruusuma waan qopheessu jirra. Kun kaameraanis fustaanatti mashguula. Fustaana kana hundaan fuudha jettiyo. Tokkuma fuudhin ja'an hundi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya hundi keessan bakka jirtanitti nageenya rabbi guddaa isin waliin haa jiraatu isin haa baay'atu jecha. Egaa waan tokko tokko godhu keessa isin irraa banne amma walitti deebine inshallah yeroo gabaabduu booda amma akka turree dubbatuun keenya oolu qophii waa'ee ture jirra waan ta'eef xaaxaa hedduu qaba. Hedduu ta'aa baqa waan akkanaa kana godhuuti duraan waan basiitu takka seenee akkamiin ilaaltire duraan. Anillee bakka siitumaan se'e. Eegas booda mashaakila 150 as dhufe. Allah waan isirraa qabuun qaba. Ilaalamni akka laafutti miti kaaruu sana yaamee Harkaan gachuu geettee haa'uun hin sossodaachisin kan warra ganaa fagoo jiru sheek. Aruusa guunu afeere. Basiituma godhe seenee aruusa deemee bashannannee deema. Uumamatti Kun aruusa godhachuu deemta immoo waan 150 bakka itti baaftu. Asii kana ichi gubbaa jala. Sila aruusu kana nutti hafeera wayyaa waan takkaa takkaa jirru eegalle maaf malee. Sila aruusa suutuma godhatanii adda bahani. Eeyyoo, booda sanitu wajjin jiraachuu. Faranjoomaniitu hatta aqdii walii qabatanii akkuma mana firaasan. Faranjiin barji'umaan walii waqqaati daftaruma irratti wanni aruusa itti Taataa daftar. tana hunda hin qabdu bara. Hamaala qabdu taataa tana hunda hin qabdu. Miskiinni hamaala kan qabne Hafla nama godha. aruusa addunyaan tun hundi dhageessu godha jedheeti. Miize jetta kaan jetta. Deeguu irra eeguu wayyaa. Rakkoon qabu godha. Mana jetta meeshaa bituu siree bituu maali mana guututti takka takka guutuu farrattee aruusa godhattee jala jennaa qala. Guyyaa takka bara waggaa takka morma farrashii uffatannoo miti diiwaan fida farrattee bakka dawlaa bittee achi booda waggaa tan sa sa wayya ture. Waan akka distii waan akka maankaa minaamina cilfaa kanneen nan rakkoon qabu anillee isinii bitu. Cilfaa maankaa minaamina kanneen baay'ina akka liiftii. Adda bayitaa duba. Eh? Adda bayitaa. Laa'oo iyyaafadhellee hima bitaa bitaa rakkoon qabu dhiisa. Ati sannuu bitaa mire. Waan doolaara kumaa ol kumaa ol Waan qaalii waan gurguddaa. Kanaan basiin Duuba sun xixiqqoodha jechuu keessani maankaa fi cilfaan wanni. Waan daqiiquma shanitti bittaa barsan. Duuba daqiiqaa shanii bitaa bara waa hunda mallee ni Waan jiraanna. akka gaariitti ilaaltee kun waan hidha jettee akkanatti lallaatuu miti. Amma kana doolaara 100 takkaan kireeffachuu doolaara 200 bisee kireeffatte. Tokkicha doolaara 200 kireeffatte gara ililli Guyyaa tokko baatan guyyaa tokko sa'aa 24. Amma sa'aa tana yoo fuute kun sa'aa tana yoo deebisin guyyaa biraa. Amma doolaara 200 dabala. Sheeka subii ka'i mucayyoo na ajjeefte duydina dhukkuba itti achitti inni hin ta'ini. Subii ka'i waan hambaa biraa Ati maal deebisi. goote duba? Eh? Ati maal goote? Hin deebiftu ati? Yoo waan kennita yoo waan kiyya argadhee ma deebisa garuu ka ammumaa gara Harkaan deemu fedha waan nuti. ee harkaan deddeemuu fedha. Faranjoomnaan ima deebisa. Maaliif hojii si benne? Faranjoomaa Faanaa dheedha. os garsiisnee namichaa si dubbisiisne. Faranjooma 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 mucayyoo nu harkaa Yoo asii fuune boroo as bakka kana liqeeffattee asitti deebifte. Abshiru la ani yoo rakkoon qabu hamma jaa inshallah kayrima kayrima. Garamaan isinii kennina. Arusittiin kaatore yaani keeffitu. Eh arusittiin yoo lukaan hojjettee dandeetti. Torbaan tokko hin baatu. Torbaan tokko gadi hin baanu. Abdataan Warri wayi biyya jira. Laa asii akkasuma bara. Aadaan biyyaatii fi aadaan itti. Biyyatti bara aadatti gabboo itti buusan qaaliidha. Dubartiin aruusa yaani arusittiin baasii lama malee deemu kan. Ta biyyaa sun bar very ijoollummaa booreessite. Qarxamna gootee hamiina cabsite. Tarraa gadiitu amaraatu na feete. Talma namaan taatu tataali qaamalee. Sila akka ta'etti naana tunyarraa galee. Talma namaan taatu tataali qaamalee. Sila akka ta'etti naana tunyarraa galee. Takkaan agarra ijumarraa hunan baane. Sumaan argitan jibba jaalalan beeyne. Narraan fannumee lubboneenya rabbiiti. Duutii haadhaatu irraanfatamti. Ani si irraanfadhee maaliif nan dagannee? Lolaan malee jaalalumaan adda baanee. Yookaan bulee san fudhu kaamila. Jaalarraa miti Bulee bulee eeywa. Garuu beelloon fakkaata immoo kun. Ka hindiiti, hindii ta'uun feetu yookaan Turkii. Turkii yoo fe'u feete kana fudhu, kunoo green kana. Turkii. Baala haatuun jedhamta laala achirra sila. Laa guyyaa aduu isaallee ni ta'a. Laa asumarraa fuuna abaaboo. Abaaboo ni qaba beelloo wallaahi hunno. Hunno tiyaa kunoo. Haala kum yaa jamaa. Kagaaf jadiid nuti. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, inshaallah 9. Isin ol baay'iseemi. Waliif isin haa dhiisu gaa qaqallo. Haa taatu. Mootummaan akka itti namaa kennan seeraan beektu. Kaamila, mee yeroo tokko akka itti itti namaa kennan training godhi. Dubo, maal akka qabatte dee? Haazii namaa fi isa si kenna. Tama mi'a ishee akkas training jechoota jaalalaa wajjin ibsiifi. Ani reposter jechuudha fakkeenyaaf. Si qormaata. Ni kennitaafi jechoota jaalalaa takka takka garaa kan nama seentu lamaan wayii dubbattee Turkii faranjoomsitee jechuudha. Kumi. Akii bakka kaabuusu. Tansaa qaban nama isaan argitu daabiidha. Hai. Kumi. Saal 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 laa kana miti qabeessa saal irraa ta'e kana bareeda. Diimaa walla kana boombii. Wow, maashaallah. Sesamu? Boombii. Ay, Kaamila, Kaamila, Kaamila gaafatte. Dhalaan takka dhaleetti hidhatu kanaan heerumu. Saa, Kaamilaan tana keessa irraa baasuun abdatan gisee san Kaamilaa irraa tana kana irraa baasuun dandeettu ishee ofiin hin taabin si diqqaa san fudhu. Eh? Ay, waan nama abbaas. Fagoo walla bittaan fagoo. $2,200 ta'a. Wallah 100,000 maalaqa. Hin ga'u. Ijaarru $200 silaa waan ijaaraatiin wanni godhani qoe. Kaamilaallee osoo nu bilaan godhatu. Nu dhiiftee deemte takkatti beenna kaamilaa. Aboo rabbi ol addaan isin haa baasu bismillaahi rahmaani rahiim. Eh. Eh. Bukaara godhanii Amma silaa kanaatu ta'e silaa kanaatu fiiga. Sii baannaa yaaqii miiza jiraami. Dhala jira. Alaa oo mucaan isheetichi waan akkanaa kanan baata. Humna qaba. Waan ofii abbaa baadhata baate. Saa saa abdoo. Saa abdoo. Aa guyyaa samii. Walla maa mucaa gaga'uun argitoo. Ana Mustafaa seete isaa ka ofiinuu deemee hin dandeenye. Waa itti rajamu gara fuula duraatti. Ati moo? Qal'aatu irra jabaadha. Laa laa wallahi qaqallaan nu barkaamilaa jaalannee siin kennine sima sodaa faa keessa dhiisaa irraalee. Maal gootaa itti himta bee makka reette. Maa dhiirri kaameroo namaa kunne bar ima hima dayyuuse malee kan namaa kunnen. Dhiirri waan abbaa kunneef ima hima. Bareeda akkanii maal haasa'e gilli kanaa taatu. Alla bombi dhoofte. كيف هذا يا شيخ؟ ما شاء الله تفجر القنبلة. بومبي دوستين. ولا بومبي دوفت. ذهبية. أيوة يا Walitti deebinu inshaallah. Fustaana laallee waan hunda laallee qopheessinee akkasitti walitti deebinu. Bena bena, bena bena niyanaka, jaalala mana jaarraka, dolma kaanurra tolani, narrafaan anu beekani. Bena bena, bena bena niyanaka, jaalala mana jaarraka, dolma kaanurra tolani, narrafaan anu beekani. Malanta magala baye bena ben yakata murana lufte dagahe bena ben ajara jara la sigarana ye bena ben lentala rumo dumbushetane he bena ben tahu malanta magala baye bena ben yakata murana lufte dagahe bena ben jaalala sigarana ye bena ben lentala rumo dumbushetane هذه مش bena ben لا صح صح. Waan banjii yaada jaalalaan nama'ee abdii koo jireenya boru kan kagee uumamee jiru yerraa ba'ee baqadhee suuraa kee waan qabadhee waaqa jaalalaa kadhadhee galaa jaalala kee hidhee. Garuu dhugumaan kan uffachiisanii dhalaa irraa baasanii jechuudha. Yaada jaalalaan nama'ee abdii koo jireenya boru kan kagee uumamee jiru yerraa ba'ee baqadhee suuraa kee. Akii beelloon namarra dheeratu hin jiru duubumaa namaa qabanii maal kun? Wallah. Baqasa jira baqas keetti si kenna. Akii maal maqaa isaan maal namaa kenna? هذه قدو مقاسها صح؟ اللي معه ها خلاص كانوا لكن كانوا مفروض يا ربي كده من تبسيسني Kunoo إلا كان إيه سانو توقع فود يا kun dafuufisuu malee waan takka dhabneera. سنو سيبا نن اللي ددني أكيد كان أبليتي جل ديمين من غروب غروب Guyyaa biraa sodaa si kana haftan. قابل الدم. Abbataan si jiraatee dhugaa لا هذا حلو. كنا كن. أنا أين بلدين؟ يا أخي إيه كان جل بريد. أنا بلدين. لا هذا أجمل. هذا مع القفاز النقش حقه باين كامل ولا من بدون قفاز. سهل مش ضروري سهل يا أخي سهل ضروري تمام. أيوة لو قصدت أنا بلدين. لو كم تنقول؟ Maaltu isinii qoqqortuudhaan jarattii wokaadha. Kana jala seeni mee. Pa. Alaas dhiisee hafe. Oo waan irraa harka waan fakkaate.